miidhaan warraan ga'uu hin bartu jedhee yaada. Kanaaf mana danda'ametti viidiyoo sana dafee poostee gochuun yaala. Mana danda'ametti kana darbee dokumentari sanarraa waan baay'een barattu jedhee yaada. Keessumaa sabni waan baay'ee irraa barattu jedhee yaada ani akka kootti. Kanaaf gadda koo keessatti namoonni na bukkee dhaabbachaa turtan thank you isiniin jechuun barbaada. Namoonni na jajjabeessaa turtan. Kanaafi kanaafiyyuu namoonni baay'een keessan kan na jajjabeessaa turtan Waaqayyo isin haa eebbisu. Thank you. Ani gara hojiittan deebi'uu barbaada. Jajjabaachuun barbaada. Ammasii kaayyoo boonii galmaan ga'uun barbaada. Mul'ata ishee galmaan ga'uun barbaada. So amma Waaqayyo na gargaaretti jechuudha. Caalmii wantan jedhu hin qabu. Guyyaa Waaqayyo na gargaare guyyaa borii irraa kaasee laayivii galgala seenuudhaan hojii mabooniin hojjedhee amma na danda'ametti jajjabaadhee amma lubbuun koo ishee bira deemtutti ammaan mogolee horadheetti amma na danda'ame hojjedhee kaayyoo boonii galmaan nan ga'a jedhee yaada. Amma na danda'ametti amma lubbuun koo na keessa jirtutti jechuudha. Kanaan ala anis guyyaan boqonnaa koo gaafa inni ga'e gara boonii kootiin nan deema. Yaa'uga ammuma namaa barraa immoo jiraatu Waaqayyo uumamanni namaa barreessee jiraatu kanadha. Waan isinitti dhaga'ame immoo barreessuu dandeessu. Haasa'uu barbaadeen koomentii cufee waa'ee gaddaa asuma gadditu beeka malee jechi namaa kaleessas waa tokko nun goone har'as waa tokko nun godhu because garuu anan kan natti dhaga'amu amma makkanii boonii jaalladhu hundi keessanii yoo hin beektu jaalalaan qabu hundi keessanii yoo hin beektu